تي في ارا راوند دم تي كيسل لفجر تنتي نغانغو فتا كينيا فايسا كينيا يسوع كريستوس اسني فابايتو ارا را واق ايو سغود دارا كان را بوريس ارا را ساتين انجرانا ارا ري واق ايو دوما وانين دو اكيسا Bararamne arrageñir rahkuma dubbi wa qayyo jedu boris arara saatin injiran Makango fta kenya Yesus wa qabla farata ulfatu Saganta sambata torban torban injuru robi torban torban injuru dubbi wa qayyo gararara lati wajjin ila la turre gedotne torkin bannan gargar yeroodhaaf dafchne turre mammo jaalala waaqayyoo taa'ee walitti deebinee irraa sagantaa sanbataa isa guyyaa irraa ilaalaa jechuudha. Yeroo achi darbee itti neetiwoorkiin hin badin duraa dammaquu waan jedhu jalatti guyyaa sanbataa tokko ilaallee turree isaan itti fufee ilaalaa irra. Roomaa boqonnaa kudha sadii lakkoofsa kudha tokko maqaa yesuusiin nan dubbisa. Yeroo itti duraan hamanne caala

Durdurii kan turte irra kan jiraattu dabartee bara baraan kan jiraattu barri mootummaa kee dhuma kan hinqabne alfaaf omegaa isa jalqabaaf isa dhumaa kan taate nagaaf gabyatiin hulaatteen nu jiraachifte nu eddeen jiraannee nama guyyaarraa ta'aniiru sigalateeffanna galateeffannaa gooftaa keenyaa galannulfinni bara baraan siifaa ta'u hidhaa namaatti hidhaa seexanaatti hidhaa du'aatti nu igtee harka nu qabdee nu jiraachifte. Adanan wan nu gesef Christos i Jesus mak anke alfat. Arara gudan ulatte undumaf galat argat. Naga gudan ulatte undumaf mak anke alfat. Gofta Jesus galan nirawak avla farrat tola mak anke ti fatou. Iro kanasi kad anna fula ke arara gara ke nyat demis. Arka ke arara nuvalis. Garan nite gadajet ukanul fina ke dengu. Dachaan ola ka'u bu'aa ba'e wala qixaatu maqaa yesus kiristiyoosiin jiraata hafuura nu ergi lolliif wallaansoon diina ammaa kaasee kan cabee haa ta'u humni qilleensarraamni lafarra jiru kan ifatame ta'u abbaa araara nu godhe araaraan nu miilladhu araaraan nu kee sabakee ba'aali xakaa bakibba jiru alaaraan hilali faisuu keen keenya hilali heebba keetiin hilali. Haraara dibata keetiin ilaali waan kana gootuuf siyaa galatu maqaa yeesuusin amen amen. Yeroo darbee dammaqe.

Du'a akka ta'e walii wajjan ilaalleerra. Isa keessa fokosi yookaan xiyyeeffannoo irratti goonee irriba hafuuraa ilaalaa turre. Irriba hafuuraa jechuun bara abjuun bara sagaleen bara mul'anni namarraa cite namni akkasumatti rafu irriba du'aa jedhamanni kun bara ergaa waaqayyoo namarraa citu bara sagaleen namarraa citu bara abjuuf mul'anni namarraa citu. Barri kun bara dukkanaati yookaan immoo bara Irri ba afuuraati kanaaf faasaa boqonnaa kudha sadii lakkoofsa sadii irratti daawit Irri du'aa kan irraa fannetti yaa waaqayyoo ija koonaaf ibsi jedha yemmuu ta'e qalfoota indaaltanya ainoowwachiin haaburaniidha. Kanaaf Irri ba afuuraa keessaa gooftaan akka nu dammaqsuuf yeroo darbe ilaalaa turree Isaayyaas 26 kudha sagal. Isin warri awwaala keessa ciiftan kaa faarfadhaa jedha. Fixeensi Waaqayyo kennu fixeensa jireenya kennu waan ta'eef isin warri awwaala keessaa kaa jedha. Namni irri ba'a keessa jiru gurrummuu du'aa keessa jira. Kanaafidha Efesiyo'oon boqonnaa shan lakkoofsa kudhan afur irratti dubbiin Waaqayyo akkas jedha. Ati yaa isa raftuu dammaqee warra du'an keessaa ka'e kiristoos siif ibsaa jedha. Namni rafuu gurummuu warra du'anii keessa jira. gurummuu warra du'anii jechuun namni du'aan hin dhaga'u, namni du'aan hin ilaalu, namni du'aan hin dammaqu. Irri afuuraa keessa kan jiran ijji afuuraa isaanii arguu kan hin dandeenye, gurri afuuraa isaanii dhaga'uu kan hin dandeenye, naatoorkiin afuuraa kan irraa citee jechuudha. Kanaaf, ati yaa isa raftu Dammak aja jeda Paulus Efesion, anif tika afah cahu, gurmu waradu ani sa Kristus si ibsa jeda. dah, anif Kristus ini Waradammak anif ifti wahak ayo ini fa, anif ibsa ayo ini gurmu waradu ani sa dammak wakan kauda. yeroo darbe bal'inaan ilaalleerra akkasuma maalirratti dammaquu qabna isa jedhu waan gurguddaa sadiin kaasee ture tokko ofirratti dammaquu qabnaan jedhe ofirratti namni gaafa dammaqu dadhabbii isaa hin argaa jabina isaa hin argaa eessa akka jiru of ilaala namni gaafa ofirratti dammaqu. Mul'ata Yohaannis boqonnaa lama lakkoofsa afurirraati أفوريف <applause> شن والدوتا بيا إيش ياك سجران تربانيف يوانس أبا ملا تاجا فتشافو والدا تربان سنة كيسا والدا إفسونيف إرجع كسجد وتروفا والدا سون جبينا شين كبدوا كأيو لفكاي دت بيشس لفكاي جبينا شين كبدوا أوبسا كبدي جوجيا كيسا ركنا مو Chaaleenjiitti dhufummoo hin dandeessi rakkina baachuu hin dandeessi sobdoota adda baafatee beekti kun jabina isheedha dadhabbiin ishee kwaan kufaatiin ishee immoo jaalala isa dur qabdu gadda kanaaf waaqayyo kanatti hin jedha amma maalirraa akka kuftee yaadadhu. Iddoo kee itti deebi'i. Kana yoo gochuudha baatte garuu sitta annufa. Baattuu ibsaa keenya iddoodhaas jalaa butaa jedhaan waldaa kanaan. Waldaan kun kan isheen jaalala gattee wanta kan isheen hubattee ka'uu dandeessu yoo ofirratti dammaqte duwwaadha kan dadhabbiin ishee argitu. Namni ofirratti dammaqnee dadhabbii isaan argu. Nama biraatu isaa arga malee. Namni dadhabbii namaa arga malee kan ofii arguu hin danda'u yoo dammaqe garuu of arguu danda'a kanaaf qabxii tokkoon kana yeroo darbe ilaalle arra lammaffaa kan itti fuufnee ilaallu bararratti dammaquu qabna bararratti barri nu keessa jirru kun maal fakkaata guyyaan kun maal baatee jira isa jedhu ilaaluun gaariidha kutaa nama dubbise keessatti. Yeroo duraan amanne caalaa amma guyyaan fayyinaa waan nutti dhihaateef yeroon kun yerootti ribaa dammaquun isin irra jiru ta'uusaa beekaa halkanichi sokkee guyyichi dhihaateera kanaaf kottaa hin dammaqnaa jedha guyyaatti duraan hamanne caalaa amma yeroon fayyinaa nutti dhihaateera jedha maa inni yeroon kun guyyaan itti fayyina maa inni. Guyyaatti duraan amanne caalaa yeroon sun maa inni yeroon fayyinaa nutti dhiyaataa jirummoo maa inni guyyaan ifti waaqayyoo nu ife suni guyyaa nutti fayyinni ifa fayyinaa arganneedha. Ibroota boqonnaa kudhan lakkoobsa soddomii lama guyyaa itti ifa argattan wallaansoo guddaaf dhiphina keessaa qabu obsaan dandeessan sana. Yaadadhaa jedha. Guyyaatti jalqaba ifa argattan, guyyaatti jalqaba ifa argattaninni jedhu kun maali? Guyyaatti lubbuun keenyaa dukkana keessaa gara ifa dinqisiisaatti dhufe. Guyyaatti maqaan keenya galmee du'aarraa galmee jireenya irratti caafame. Guyyaatti araarri nuu ta'e. is boqonnaa tokko lakkoofsa sagal isa mootummaa dukkanaa jalaa nu baasee gara mootummaa ilma isaa iyyasuusi isa jaallatamaatti nu fidee abbaa gooftaa keenyaa iyyasuusiif galanna ta'u jedha. Aaboo dukkanaa jalaa mootummaa dukkanaa jalaa aangoo hamaa jalaa guyyaa nu itti baane sun guyyaatti lubbuun keenya ifaafayyinaa argatedha.

Maal jedha paawuloos guyyaatti amanne caalaa amma guyyaan fayyinaanutti dhihaateera maanni guyyaan fayyinaa nutti dhihaatu dhufaati ilma waaqayyoo dubbachuu barbaadeeti ilmi waaqayyoo balbalarra akka jiru ilmi waaqayyoo karaarra akka jiru dhufaatiin ilma waaqayyoo akka dhihaate yeroon ilma waaqayyoo biyya lafaarraa ilmaansa makarachuu yookaan sassaabbachuu dhufe akka ga'ee dha. Kan inni nu hubachiisu sagaleen kun kanaaf yeroo itti duraan amanne caala amma guyyaan fayyinaa waan nutti dhiyaateef yeroon kun yerootti rribaa dammaqoon nurra jiru isaa beekaa jedha. Egaa guyyaa itti amanne caala guyyaan fayyinaa waan nutti dhiyaateef yeroon kun yerootti rribaa dammaqoon nurra jiru isaa beekuun gaarii ta'etuma jiru. Qabxiin koonni lammaffa irratti dubbachaa jiru yeroo yookaan bara bararratti dammaquutu nurra jira efesiyoon boqonnaa shan lakkoobsa kudhaa shan egaa itti akka deddeebitan aleelladhaa akka warra ogeessotaa malee akka warra ogeessotan ta'initti jiraatina guyyoonni kun guyyoota gadhee waan ta'aniif yeroo isinii kenname tuun dabarsinitto hojjedhaa jedha. Kanuuf Kifuunahummaas zamanuun waajuu jedha afaan Amaariffisaa. Guyyaan kun guyyaa gadhee waan taaneef baricha bitaa jedha. Namni dammaqee bara irratti hojjeta. Nama hin dammaqna irratti garuu bara hojjetee darba. Egaa hatta akka deddeebitan aleelladhaa ilaalaa jedha. Akka warra ogeessotaa malee wallaalootan ta'inaa jedha. المان واق ايو اوغي ييدا وباتو دايل ما واق ايو دمق او دايل ما واق نما دمك اتو بريتش بيكا مچافا سينا برابك لكو ما بارا بقونا كو دلا ملحكو سدومي لما المان ساكور ابن ما كانتان بريتش بيكو جدا زمنون يمياو كو يساكور لجوچ ولات ماتو نبرو براكم بيكان Barakanu batan. <imitation> Israel mal gochuna kasafta ugar gar basani kam bekan. Antin <imitation> sakor. Anti sakor ke sai jolensa ibbalama turanjeda. Ilman waq ayo baricha beku tu sinir rajra. Hat umma set ana uba chutu sinir rajra. Guyang konkolata waq ayo. Hamas infida, garis infida. Wanta barri baatee adeemu wanta guyyaa baatee guyyaan baatee adeemu baruudhaaf hubachuudhaaf tokko dammaquu tusinirra jira. Lama immoo ogeessaa ta'u tusinirra jira. Macaafni qulqulluun akkas jedha. Ermiyaas irratti sabni koo jedha. Waan gaariidhaaf wallaalaa ta'ee. Waan namaatti immoo ogeessa ta'ee jedha. Sabi koo jedhaa waan qajeelaa hubachuutti wallaalaa dha. Waan hamaadhaaf garuu ogeessa jedha. Yoo dammaqxaan haxxummaa seexanaa yookaan wanta barri baatee adeemu wanta guyyaan baatee adeemu. Dhoksaa bara keessa jiru hin beektu hin hubattu. ermiyaas boqonnaa lama lakkoofsaa kudhan sadiirraa. Sabni koo jallina lama hojjete anasa burqaa bishaan jireenyaa ta'e dhiisee qodaa bishaan isa urataa bishaan baachuun dandeenye tolfate jedha. Sabni waa hubachuun dandeenye. Samni ogum man kamne hin garagala ukan imbara du biwa kayoku majadu wan hubachun dandenyef ana saburk ajre nyata ise koda bishani sa urata bachun nyif, bishan bachun dandenye tolfate jeda machamne kulkul ana saburk abishan jre nyata ise koda bishani bachun nyif, sa urata tolfate jeda wa kayo sabasatin. inni kun ogeessa gaafa taatanii waa'ee baraa hubattu. Ogeessa gaafa taatanii dhoksaa barri baatu hubattu. wallaalotan ta'inaa jedha warra Efesiyooniif paawulos gaafa caafu ogeessota ta'a malee jedha. Guyoonni kun guyyoota gadhee waan ta'aniif yeroo kenname irratti hojjedhaa jedha. Yericha irratti hojjechuu danda'u. Yericha bituu danda'u.

Hundammaqu dhoksaa baricha keessa jiru beeku. daaniel boqonnaa kudha tokko dubbii waaqayyoo akka jedha macaafa Caafa Daaniyel raajichaa. Inni afaan toluudhaan warra kakuu qulqullaa irratti waa namaa hojjetan gowwomsee jireenya xuraa'aa akka jiraatan hin godha. Warra waaqayyoo isaan beekan garuu ittuma jabaatanii wanta ta'u hin hojjetu. Ogeessonni saba keessatti argaman namoota baay'ee hin hubachiisu. Haa ta'uyyuu malee guyyoota muraasaaf. بلاد أنا ربي بالداتين بوج بوجامودان سامامون قديك أبامون إنه فاجد دانيل كنا تكو صدمي لما مش أفا دانيل كان يرودر بيجافا كلا تقول يا فرط مرة تملة يوان نسي ولتك أبي برسي سانطري أقصى بني سيتشادو بات إنه طران قفتا يسوس دوبات ما جل ما تيوس دقدمي أفرك أشان الرتي إنه طران نفيد دوار سواق أيوك أبات إنه سون Isa Daniel dursee duraan dubbate inni Nituran nufet duar sak qabatu sun qulqulloota baayee wallaalchisee wal lal sese. Ilma wak jireenya turahum mat tikan of. Jirenya kana keessa ka ajeda. Nituran ed duar arsaa wak ayo yeroo weda. kana keessatti ogeessonni saba son yoo jiraatanii iddu yo jirata saba Hinu jiraatanii su jeda. Oge son ni Hinu su jeda. Kanaf Daniel Bukona Kutalama, La Kopsa di Ratti, Wari Hogumada namoota Gesan, Akefa Bantiwaka, Warina Mota Bayagar Kajalinati Debisan, Akaurji Rondu Mabarabaran, jiru Jurujeda, Wari karaatti Nama Debisan, Ogumman, Wari Karafa Yinakara Ugana Matiman, Warina Mota Bayagara akka Debisan, Aka Urji akka biiftuu Beef to Barabaran, Chalakesudaf, Ifudaf e ogeessonni saba gidduu yoo jiraatan waa'ee barichaa hin hubachiisu waa'ee bineensichaa hittimu mujada daani'eel barri kun barri nu keessa jirru barri dhufaa jiru kun maal akka fakkaatu haxxummaa barichi baatu ergaa barichi baatu baruu yoo barbaaddan dammaqotu sun irra jira dammaqinsa maalii dammaqinsa afuuraa irriba afuuraa keessaa ka'utu sun jira. Paulos aku mana efesio warra efesionin. Ogesa ta amale walalo tan taina. Goyon ni kung goyota gad era. Kanu kifuna unna zamanun waju. Goyichi gad ewantef baricha bitajeda. Yodam magtan baricha bitu. Yodam magtan baricha ratto jetu. Kanaf barake sajirtan. Goya ke sajirtan irrati. Damak otusin irrajira. Wanta goyichi baati ademu. Wanta barri baati ademu irrati. Damak otu irratti rajra. Rat kata cotu sinir rajra. Mula ta waaqayyo cotu sinir rajra. Wak ayur katim. ta barumsa. Mula tajajila. Mula nagada kesani. Mula ta uji kesani. Mula ta jiracu kesani. Wak sinirra jira fura cotu Nu irratti dammaquu qabnu amnu. At dammaquutu Set anar rati. Damak Gagara Seetan ni gaggara galaa dha yookaan immoo wallaalchisaa Hin wallaalchisa seetan ni. Seetan nani seetan na jedhee gara namaan dhufu. Seetan gara namaan dhufu. Seetan ni ergamaa wallaalchisaa dha. isa nama dogoggorsu isa nama wallaalchisu dha. Yoo isaa danda'ame iyyuu amma ergamoota waaqayyoo wallaalchisutti.

kun waan nama dinqisiisuu miti jedha maanni paawuloos bara sana keessa ergamoota waaqayyo waame namoota waaqayyo waame warra fakkaatan wangeela warra lallaba warra fakkaatan warra dhugaaf dhaabate warra fakkaatan warra daandii jireenyaatti nama deebisan warra fakkaatan garuu dogoggorsaa warra ta'an fakkeessitoota warra ta'an warra dhugaarraa fagaatan. warra dhugaan jireenya isaanii keessan jirre waa'ee isaaniif dubbata jarri kunii jedha wallaalchi akkuma nu akkuma itti hojjannutti in hojjetu jedha of jijjiiranii ergamoota waaqayyoo fakkaatu jedha of jijjiiranii namoota waaqayyoo fakkaatu jedha garuu isaan akkasii gowwoomsitoota sobdoota warra haxxummaa fi warra jallinaanii guutamanidhaa jedha.

Setan ni safak kesuda. Setan ni kanaaf walal cipatuda. irratti at umma setan arati damak otu senir rajra. qabamuu zand korang kallon. Ya setan ini senggalatik awa muzand. Hat umma setan ati murmur afjeda. Mielolas aku wak ayoh hidat ajeda. Hat umma setan ajeda. Fesi ombo konna ja la kuda hidat ajara hat umma setana ya setani shingala tek awa muzand setani hat era hat umma dallo la setani hat umma da walla chisa ani setana jere gara kesa dinuf Yesus ilma wa ayo gafak oriyu tiksi gara sarak tiksi machafur kulu kesa dubi safi gara sarak maalif ergama walla chisa ani setana jere gara kesa dinuf Karatin sendogo gorsu, كراتين سي <سؤالي> كراتين كراتي كرارا سينغاتو كراتين سينكوفيسو كراتي نيانا سينرا ادو كراتي سينبالسو كان في موفا كيسدوفا اسما ساينو شانغاينو سيتان يوشتا باتنو شينغالا يسو سرانو اوف دي جيرو نو كان فات اما سيتانا بارو دافي رتدمقو تو

is fakkeessu kana is a kana wom sukana, kana a barbarukana, hat umasa barudaf, hat umasa rukutudaf, dam magtani, mialola sa kawak ayo it a chotu sin rajra, o jerga motabok on nakura ja, la kosa kula ja kasi, gafto kun higara it do, tu a de majuru, tombore na fura, hoda na badubba chesutu, of nutti ufte, Shen hoda dubbachuu chushetin. Ori ba ye goftoli shetif ingal chiti turt. Shen namon ni kuno jato thawa kiyo abbat. Karava yena sinetni mujette iyaab aulosif nuduka ina dem chiti turt. Kanas gu iyaab ye goht. Aulos garu aharet ti karagale. Aforicha mak ayesus Christosin akasheke sabauf hinabbo me sinabbo majere. Aforicha chuma ni sheke sabai jeda.

namatti muubiti haxxummaadha kun sobdee taxxummaadhaanii goolii irratti kaasuu barbaadde sobdee haxxummaadhaanii dubbii itti galchuu barbaadde malee ofii isheetii karaa fayyinaa barbaaddee miti yookaan immoo namoonni karaa fayyinaa kanarra akka bu'aniif miti kanas guyyaa tokkoof guyyaa lama goote miti. Yeroo hundumaa Paawuloos tuuka deemtee gaafa shaniitu gaafa tokko Paawuloos aaretti garagalee maqaa Yesuus Kiristoosiitiin

hojjatoota waaqayyoo warra karaa fayyinaan namatti agarsiisan jettee fakkeessiti fakkeessadha afurichi afura sobaati dhugaadhaan miti karaa jireenyaa barbaaddee miti namoonni akka duuka bu'anii fayyadiin miti dubbiidhaaf ture xaawuloos gara ofurri isa aaree irratti dammaqee in ifate gaafattummaa seexanaa irratti in ifattu isa galii mana keenyaatu isa eebba mana keenyaatu sanagaa keenyaatu isa jireenya keenyaatu irratti dammaqtee ifatta. Hini fatta gafa dammak. Sa yero od erasi wa jina Sa yeroo od erasi wa jina ta irat. Hini fatta gafa sana gafa dammak. Hat umma seet Yaada Yada hama abart. Kara seet anit tino jatu. Go Si ubachi safur. Gafa dammak. Waak ayya fura dammak ena sini faken. Fura dammak ed uga ubatu. Yesus Christios. Dubit agenya waak ayya nofa